Du'a gurraacha. Dhukkuba akka hoodaa kan qoricha hin qabne, kan isaan qabame kan tasa hin fayyine, yemmuu nama qabee lafaan nama dha'u, ayyaana abbaaf haadhaa waaman hin dhaga'u, tokkorraa isa kaanitti maaliin akka darbu, akkaataa adeemsa isaa beekaan quban qabu. Qaalluu waan isaan beeku moorri hin mul'isu, xaaxessaa fi koobaan homaa hin fayyisu. Qalan hin sooratu, dhibaayyuu hin simatu, ofiisaaf gorra'a, dhibba dhibbaan nyaatee ammayyuu hin beela'a. Nama galaafatee waaqa gojoma'a. Kaaniif kotteen kaata, kaaniif koochoo qaba. Muummee namaan lixa, tulluu namaan yaaba. Morma faa dhiitessee mudaan muddiif bobaa, dhullaa fi dhiitoodhaan micciireetu sarbaa. Ciriqii hudheetu liqimsituuf sombaa, hafuura booji'ee humna nama sarba. Dhiiga finceessisa, dhiiga garaa kaasa, dhiiga diddigsiisee, dhiiga funyaaniin baasee qalbii nama buta, qaxii nama kuta. Dhibee guddaan kun maaliin akka inni dhufe har'a yeroo yaadannu, xinnaatti hin qimminna, tafkiillee hin tuffannu. Barri isaa tureera akka 600 fi gara waggaa 60 dhibee balaafamaa, dhibee danuu hamaa, maqaan isaa addunyaa irratti du'a gurraacha jedhamee waamama. Namni isaan qabame jiraatti tortora utuu hin du'in sama. Yommuu lubbuun baatu bifatu jijjiirama. Gurraacha limixiitti bifti geeddarama. Du'a gurraachattis kanaaf moggaafama. Gara baha biiftuutii ka'uusaatu himama. Baha biiftuutii ka'ee utuma sissiquu, utuma sirriiquu Awurooppaa qaqqabee, daawwaa dhibee kanaaf hunduu soqee dhabee, saba baay'ee ajjeese, hawaasa baay'ee hube. Dirree tulluu muummee bakkee ishee gulufee, Awurooppaa haxaa'e, Awurooppaa gonofe. Hawaasni hin qophoofne, daawwaan isaaf hin jirtu, beekumsa maaliitiin waallee hamalatu, qoricha maaliitiin ofirraa aggatu, moorfiin antiipeen antiibaayotiikii, qoricha hantuutaa kan hin jiraanii fi akkasumas tafkii, yeroo sana hin turre hin uumamne lakkii. Kan shifii guddisee namatti mul'isu shifargaan hin turre. Awurooppaa yeroo sana penisiliiniin horre. Penisiliinii miti limmoo saayyuu hin turre. Sabni doofaa ture doofaa akka keenya amma. Yoo qaamni dhiitee dhulaan dhulaan koobee faandoo harreen sukkuuma. Gurraattii harreerraa rifeensa buqqisee mormatti kudhaama. Du'i gurraachi suni dhukkuba abaaramaa, dhukkuba balaafamaa, fucha namaan laatu baay'ate torbee tokko yookaan bultii 2. Yookaan gabaasi Joovaanii Bokaachoo taanaan dabalata. Elaa bultee manaa nyaannaan abaabilii wajjin dhiyaanni jannata. Qaalluun Awurooppaadhaa beekaan kiristiyaanaa waa'ee dhukkubichaa jalqabe qorannaa. Kaan urjii dha'e waa'ee dhukkuba kanaa, kaan waaqa kadhata, kaan macaafa bana. Yaa waaqa nagaa buusii, yaa waaqa nagaa buusii nuu kenni qabbanaa jedheetu wawwaate. Garuu dhukkubichi icciitii dhokfate. Bishaaniin haa darbu, qilleensa haa yaabu, amala inni qabu, eenyuun akka ajjeesee, eenyuun akka dhiisee, eenyutti akka darbe, waa'ee dhukkubichaa kan gaafatu malee kan deebisuun dhibe. Noostiraadaamus immoo yemmuu hin dhalanne amala du'ichaa fi waa'ee egeree isaatii akka dursee hin himne. Beekaa hayyuu biyyaa, cireessa eegaa fayyaa, jaarsa buusaa nagaa, mootiif abbaa langaa, ogeessa wal'aanaa, isa baataa seeraa namicha hoogganaa, qaalluu kiristiyaanaa ogeessaaf kaamettii, beekaa jaarsa biyyaa maanguddoo dubartii, warra biyya bushuu fi warra biyyaaf yaadu, nama isa fokkisu, nama isa bareedu, eenyumaanuu hin balfu, eenyumaanuu hin qoodu. Garuu nama qofaa miti kan inni gonofe, tokkummaaf jaalala nama keessaa cuunfe, hafuura fottummaa hawaasatti buufe, mararoon namarraa baqatee godaane, namni wal baqate dhiigi wal wallaale. Silaa du'i qofaan deemu komii sodaa jibbaa, Shakkaaf ofittummaa fi aangoo hiruu qaba. Daagummaaf dagannaan dura namaan tapha. Shaafaa fi sagaagalaan waliin gelloo sirba. Leeyyoof qaanii safuuf maal naan jedhuu qabsiisee irriba. Mararoof jaalalli yemmuttii giinga'u duuti dibbee dibba. Qaalluu beekaa cireessa abbaa langaa sabaa dursee gonofe. Waliigalteedhaa fi elaa fi elaamee saba keessaa cuunfee sodaaf shakkaaf jibbaa ofittummaa fidee eega buufaa buufe. Hawaasni ofiin du'a eegaa maaltu hafe? Ollaan ollaa jibbe, ashamee walii dhabe, dugda walitti gate, wal arguu baqate. Eenyu asham haa jedhu, eenyu haa wal'aanu, isa du'ee ciisu eenyu haa awwaalu, eenyu haa kafanu. Daboon dhukkubsannee fi daboon hin fayyinu jedhee falaasome, jedhee marraa gome, jira akka wal ganuu. Qe'een hin ajaa'e, bakkeen hin ajaa'e, inni lubbuun jiru erbee urgooftuu fuudhee funyaanirra of kaa'e. Ixaanaaf bubbukaa qayyatti akaa'e. Maatii fi hawaasni badee golgolaa'e. Haati intala gante, intalli haadha gante. Abbaan maatii gate, maatiin abbaa gate. Obboleessi obboleessa argaa isaa baqate. Yemmuu balaan bu'u balaan akka hoodaa isa sila turan ta'uun hin hafaayedha. Bishaan natti qabeeni kottu ol na qabeeni gatiinsaa mi'aaye. Wal saamuu baay'ate hunduu quba ol kaa'e. Daldaltuun gatii ishee waaqatti ol kaasatte. Daftee bayyaannachuuf karoora baafatte. Warri reef awwaalu gatii mi'eeffate. Hattuun biyya saamte saamtuun hin baay'atte. Du'i gurraachollaa qubachuu dagatte. Ayyaanni gadadoo kolfa yeroo gaggabu. Waaqayyo qaana'ee fuula akkachi qabu. Hawaasni seera waaqaaf safuu ofiisaarraa mulqee seera lafaa ajjeesee ofittummaa dhalee sinsinnummaan qaaqe. Jagnummaan dhokate, damummaan wallaaqe. Hawaasni Awurooppaa qaamaan wal dhokate, qalbiin wal biliqe. Gamtaan dhukkubsachuun gamtaan fayyuun fidu. Abbabbaan mana isaatti fooyyeessaaf haa yaadu. Gammachuu amalatu dhukkuba isaa aadu. Jedhee murteeffatee harka wal qabuu fi ashamii muufate. Kaan mana cufate, kaan boolla qotate, kaan baadiyyaatti galee magaala baqatee iyyaa fi boo'icha gadadoo sakaanii dhaga'uu lagate. Waaqayyo si amaaruu jechuu wal bawaakkate. Tokkummaan hawaasaa simmoon gargar baate. Abbabbaan mana isaatti du'a isaa du'ate. Ofiisaaf yeelalee aada isaa aaddate. Du'a gurraachatti jireenyi itti tolte. Baddaa gammoojjiitti gubbaaf gajjallaatti akka garaa kaatee fottossee quncisee haamee cagadatee hammaaree gashate. Inni amanteen bulu waaqatti galagale. Yeroo kamuu caalaa bilbila galmasaa ol kaasee bilbile. Yaa waaqa jireenyaa yaasa gubbas jiruu maal dhukkubi kuni fayyasaa nuu himi homaas hin mararru jedhee iyyee faarsee ol kaasee kadhatee gadi qabee asaasee qaamisaa adoodee waaqatti gadoode. Maaf na jalaa didda kunoo sin arga'u gubbaa sana jirtaa? Nu fixeewoo kunoo sabni kee muudhumu ija keen agartaa? Raajii kee roobsituu maal yoomiif qusattaa? Jedhee waaqatti iyyee waaqatti asaasee waaqa isaa komate. Akka waan isaa wajjin wulii mallatteessee kakuu walii kakatee qeensaa ollaansaa biyyi isaa hundumtuu yeroo reeffaan guutu waaqa isaa komachuun kan itti baay'atu. Aangoo waaqaaf namaa yemmuttii fashaaltu, hawaasni caccabdee yemmuttii diigamtu, bineensi daggalaa haadha harkaa butee yemmuu mucaa nyaatu, ol jedhee kadhannaa waaqa yeroo callisu, qaaniin mataa buusnaan ayyaanni gadadoo yemmuutti kaakkisu, dabreef egereensaa yeroo gargar cittu, waaqa isaa komachuun kan itti baay'atu, utuu dhiyootti argee silaa kan abootu. Kutaan kaan immoo komii waaqaa dhiisee ofiisaa komate, ofiisaa arrabse. Waaqayyo homaan goone nuyi kan balleesse. Nutu sadagate galata xinneesse, waaqa rifaasisne galata isaa hir'isne, Utuu sireerraa gadi buunee daaraa keessa ciisne alangaan of reebnee qaama of madeessine jedhee gaabbii gaabbee reebee of madeesse. Du'a gurraachatti caala of qopheesse. Kutaanni kaan immoo cubbuu saba kaanii ol kaasee odeesse. Waaqayyo akkamittiin kana nutti fidaa? Kan kana nutti fiduu jarreen wartii sana jarreen warra baddaa maal taate namana ijoollee warra sanaati. Kun kan nutti dhufu bishaanirraas miti qilleensarraas miti. Kun warra koorraa rifeensa buqqa'u sababa isaaniitti kan hawaasni du'u cubbuu jarreen sanaa fi kan nuyi adabamnu ijoollee jarreenii lafarraa haa fixnu abiddaan haa gubnu. Waa'ee namarraa namatti harka qabaan darbaa yookaan karaa hafuuraa funyaan nama seenee sombaa fi onnee qabaa isa irraanfadhaati jarreenitti sana iddoo hundaatti gubaa. Ijoolleen jarreenii gidira gidirte kumaaf kitilaanis lafarraa xaawamte galma cufaa keessatti abiddaan gubamte du'a gurraachatti caalaa itti tolte. Silaa yommuu waan hin beekne nama rifaasisu ollaa humna hin qabne qabanii fannisu. Kutaanni kaan immoo akka harreef gaangee eega ani du'ee maaliif sardoon margee jedhee marraa gome nyaataaf dhugaatiidhaaf yeroo isaa wareege. Bashannanaaf cidhaan hin dhiitiin bariiti guyyaa hundi sirbaa guyyaa hundi paartii har'a mana kana bor mana sanatti ganama dubartii galgala dubartii isheettis maa hafa isatti yookaan du'ee bulaa yookaan duutee bulti gojomiidhaan du'uun cubbuu guddaa miti. Seerri waaqaaf lafaa safuun eega du'e eessaa wal sodaate eessaa wal qaana'ee dhiirris dubartiinis hunduu alalee ta'e. Akkas akkas godhee semmoo hawaasaa cabsee jiruuf jireenya isaa tasa golgoleessee seera waaqaaf lafaa lafarraa calaasee waggaa 3 keessatti hawaasa tamsaasee 40 miliyoona saba Awurooppaa ajjeesee eenyummaa dhokfatee yeroof mataaf buuse. Garuu yeroo isaa eeggatee darbee darbee dhufa. Akkuma amala isaa hin saama hin gonofa. Amma immoo miliqee dib jedhee immoo rafa. Yeroo dammaqu immoo haxaa'uu eegala dagataa fi doofaa. Beekaan Awurooppaas waa'ee dhibee kanaa utuu sakatta'u waggaa 550 booddeedha kan inni itti ba'u. Laaboraatoorii keessatti ulaa ofitti cufee qilleensa lakkaa'ee bishaanis gudunfee dafqee xuruurfatee sammuusaa of cuunfee fiiziks keemistirii hunda wabii waammatee galgalas ganamas shifargaan qoratee guguddaa hubatee xinnaatti jamiixee tulluu ogumaa yaabee boolla saayinsiis lixee akka samaraatee yaadi isaa haxiixee yommutti argatu muu waan guddaa seetanii tafkiitu nama fixe. Edaa hantuutatu tafkii dugdattu deellatee doonii guddaa keessa hadhaba dhokatee gara biyya Chaayinaati Awurooppaatti as ce'ee dhibee kana baate. Egaa inni hafe oduudha. Isinuu beektu miti. Akkuma beektanuu hantuunni nama wajjin mana tokkotti galti. Takka qooxii yaabdi takka boolla seenti. Tafkiinis nama wajjin siree yaabdee rafti. Mootiin soqoltii hiyyeessa harma hooti. Bobaa giiftii faayyuu foolii urgeeffatti. Intala mootiyyuu guntuta qimmiiddi gudeeda ciniinti. Irraan oolee nama dalgasaaf dugudee gudeeda cinaacha taa'aa fi irraan gadee keessa beekattiin kun suuqa hundaa labdee dhukkubaan waraante olii gadarreedde. Malee waaqayyo waa tokko balaasaa hin buusne dachee haadha margoos lakkii hin dheekkamne bishaaniif qilleensis balaa sana hin finne bobaa nama lixxee tafkiitu nama fixe. Namiin tokko gowwaa doofaa waaqaa kana mana kaayee gammoojjiitti harreedha arba ajjeesuu dhaqa. Ajjeesee geeraraa addaannuu of laaqa. Seeggalee baannata. Goofaree filata. Lootii faa dirata. Dhibee guddaan suni maaliin akka dhufe har'a yeroo hubannu xinnaatti hin qimmiinna tafkiillee hin tuffannu. Arbaaf gafarsa immoo akka humna isaaniitiif kan qabnee ittiin qonnu.